jirtu maatiin Qubeetek present har'a viidiyoo kutaa sadeeffaa waa'ee Google Translate akkamittiin afaan Oromoo Google Translate irratti akka fayyadamnu kutaa sadeeffaa isinii qabadee dhufe. Kutaa duraa irratti akkamittiin gumaacha akka goonu utuu afaan Oromoon Google Translate listii keessatti galiin hojjennee ture. Kutaa lammaffaa immoo akkamitti akka itti fayyadamnu erga afaan Oromoon Google Translate keessatti makameeti. Kutaa sadeeffaa kana irratti immoo akkamiin mobile app yookaan Android app Google Play yookaan Play Store irraa buusnee akkamitti akka haala salphaadhaan itti fayyadamnu isin agarsiisaa na wajjin tura. Tole amma maal goona? Play Store mobile keenya irraa Google Play Android daaf Google Play app keenya banannee bakka kana ishee jirtu sign in goona. Email yookaan Gmail kan Google yoo qabaanne sign in bakka jettu kanatti koone email keenya yookaan yoo qabaanne haaraa banattanii sign in gootu jechuudha. Fakkeenyaaf ani kan inni itti fayyadamaa ture qaba. Okay, kanatti kanadha. Email ID ko next jedha. Password na gaafata. Next. Okay, two-factor verification one qabuufi. Okay. Try another way. Text in afagalu. Two-factor enable godhe waan jiruufi. Amma text in ergameera office automatically seenee chuda agree jedha. Achi directly gala Google service itti naafida. Backup enable ta'ee jira. Okay, accept godhen proceed jedha jechuudha. Kanaafi amma Play Store sign in goonee jira jechuudha. Kanaafi Play Store bakka search kanatti dhufne maqaa keenya bakka jiru bakka suurri keenya jiru kana biratti dhufne bakka kanatti type goona jechuudha. Asirratti Google Translate jennee barreessina. Translate Google Translate ishee kana gaafa click goonu application Google Translate kana nuuf fida jechuudha. Akka asirratti argaa jirtanii tokkoffaa irratti kan inni nuuf fide Google Translate dha. Garuu translation hojjechuudhaaf kan fayyadanii appii garaagaraa namoonni garaagaraa hojjetantu jira. Fakkeenyaaf maqaamaan kan wal fakkaatu tokko as jira. Fakkeenyaaf Google Translate fakkeenyaaf isheen jalaa kun maalidha? Google Translate jetti translate all languages jetti garuu manufacturing sa Google Limited jechuudha. Tools and the utilities app kan jedhamu kana officially kan ta'e kan Google buufachuudhaaf Google Translate kan jettu kana jala Google LLC kan jettu kan dhaabbata Google ishee kana jechuudha original ishee. Kanaafi install godhanna ishee kana. Install gaafa goonu Play Store irraa buusaa waan jiruufi Play protected and one verified ta'eefi one security waan nu sodaachisu qabu. Amma anaaf download naa gochaa jira. Tole erga install godhee fiteeti open bakka jettu kana fide yoona isin open godhee isin akkanatti banachuu hin danda'a yookaan immoo Play Store cufee Google Translate ishee kana banachuu hin danda'a kanatti naa fida jechuudha. Okay. Default dhaan kan dhufe English gara Spanish itti hiikuudha. Fakkeenyaaf English dhaan yeroon hello edu hola jechuudha. Hola. Even description isaa wajjin fida. Akka ittiin yoo barbaadanii asini voice itti kanatti buutanii hello dubbisiisuu dandeessu. Hola kanatti isinii dubbisaa jechuudha. New translation jettanii bakka kanatti Ingiliffa isheetu kana click gochuudhaani detect language kan jettu irra goona. Sababni isaas appii kanarra Oromoo kan jettu included hin taane garuu website dhaanoo deemtanii translate.google.com gaafa jettanii seentanii detect language tuun taane listii kana keessa Oromoo kan jettuun argattu jechuudha.
amma detect language irra godhanne source keenya destination keenya immoo ingiliffa irra godhachuu dandeenya yookaan abbaa barbaanne irra godhannaa jechuudha. Akkasitiin amma waan barbaannu katabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf afaan Oromoo akka detect godhuuf ani si jaaladha. Ani baay'een si jaaladha. Ingiliffi isaa I love you so much. Baay'ee namatti tola. I love you so much. Kanatu na sin dhageessisee baay'ee natti tola. Ani baay'ee actually text to speech in afaan Oromoodhaani ganaadha Google irratti sin hojjetamne garuu algoritmiin isaa amma ta'e haalee jira. Asuma achi laatinii waan ta'eef asuma achi dubbisaa jira. Aksentii afaan Oromoo hin qabu. Fakkeenyaaf akkatti hiikkanneerraa jechuudha. Translation haaraa yoo barbaanne bakka kanatti new translation jechuu dandeenya. New translation yookaan immoo ishee hiikne kana favorite godhachuudhaaf bakkatti kanatti favorite bakka jettu kanatti favorite godhannaa jechuudha. Asitti save nu godhaa jechuudha. Gara new translation deemne kabraas fayyadamuu dandeenya jechuudha. Inni kaani as jalatti kan argitanii conversation kan jettu jirti. Conversation kuni maal jedha? Speech is an input speech. Speech input is available for the selected language. Afaan Oromoodhaaf hin jiru speech jechuudha. Kanaaf conversation fayyadamuu barbaadan fakkeenyaaf gara kana source kanarraa goone Spanish itti goone kanaaf amma conversation jiraachuudha microphone keenya fayyadamne itti record goone hiikkachuu dandeenya. Fakkeenyaaf all this is time bakka jettu kanatti guarantee kennaaf akka inni mic ku fayyadamu. Hello everyone. Okay. Hello everyone. Hola a todos. How are you doing today? ¿Cómo estás, Hava? Okay, akkasitti significa jechuudha. Kuni conversation ida afaan kamii wajjin converse gochuu dandeessu yookaan conversate gootanii even accent isaa sirraa barachuu dandeessu. Inni kaan kaameraadha. Bakka kaameraa jettu kana ishee kana kaameraan kun maaloodha? Image fudhatee yookaan suura fudhatee gara textiitti kan jijjiirudha. Fakkeenyaaf suura video kana gaafa hojjedhu dukkanaa'ee jira. Kanaaf recognize naa gochuu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf suurri koo grant godheen. Okay. Nagaa qabaadhaa edha kuni fakkeenyaaf nagaa qabaadhaa kan jedhudha. Nagaa qabaadhaa almost tried. Akkatti significa pause gochuu dandeessu jechuudha. Hiiketti yookaan of course sirriitti hiika wanti kuni dukkanaa'ee waan jiruufidha. Yaaluu dandeessu fi keessanii akka ittiin yookaan image itti galchitu asiitiin yookaan immoo scan gootu jechuudha akkasittiin. Okay? Akkasitti hiikachuu dandeessu. Google Translate'n kana fakkaatti baay'ee appii bareedaadha. Fakkeenyaaf favorite keessa warra jiranii akkasitti immoo ilaallachuu dandeenya jechuudha. Warra save godhanne sila. Kanaaf afaan keenya ammas more akkatti fayyadamnuu fi especially detection irra ta'ee conversation kun yookaan voice kun nuuf hojjechuu qaba. Gumaachi keenyatti fufuu qaba jechuudhaani asirratti xumura waan daawwattaniif galatooma.